akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota forex entertainment hun qophii forex inspire akkuma kanaan duratti qophii keenya forex inspire arraan tanaatiin qophii ilaalchaa fi jireenya ilma namaa jijjiiruu danda'u tokko qabadhee dhufeetiin jira hanga dhuma sagantaa tanatti qaamaa fi qalbiidhaan nafaana turaan afeerraa xiyyatan kabajaati an Birraa Jamaalii. Yeroo hedduu wanni abdii nama kutachiisu yaaddoo keessa nama galchee jireenya namaa booressu waan hin qabne irraa jalqabuudha. Obboleessa kiyyaa obboleettii tiyyaa maaliif waan hin qabne irraa jalqabda? Waan hin argatin waan harka keetirra hin gahinii fi waan si jala dabre yaaduu dhiiftee maaliif waan qabduu fi waan argattee amma harkaa qabdu kanarratti hin xiyyeeffanne? Wantoota ammaati qabdu moo waan itti dhabdeetu irra guddaadha? Wanni ani qabu waan xiqqaadha, kan hin dhabe garuu addunyaa guutuudhaa akka ati jettu shakkii takkaallee hin qabu. Dhugaan jiru garuu kanaan adda. Yeroo mara wanni siif kennamee ati harkaa qabdu waan dhabde irra ni caala. Jalqaba irratti wanni harka keetirra jiru waan keeti. Wanni harka kee keessa hin jirre immoo ammallee keetii miti. Kanaafuu wanni kan kee ta'e tokko waan kan kee hin ta'in irraa ni caala jechuudha. Sababni isaa waan kan kee ta'e tokko itti fayyadamuudha dandeessa. Waan wilii kan kee hin ta'in ammoo inuu hin arganne akkamiin itti fayyadamtaree? Waan kan kee ta'e ajajuudha dandeessa. Waan kee hin taane to'achuu ni ulfaata. Waan siif kenname irratti murteessuu fi dabarsitee abbaa feeteef laachuudha dandeessa. Isa kan kee hin ta'in ammoo ifiifuu hin arganne waan ta'eef dabarsitee kennuu hin dandeessu jechuudha. Yeruma hundaa'u waan qabdurra dhaabbatteeti waan hin qabne arguu dandeessa. Yeroo lakkoo'inu hundaa waan nuuf kenname irraa jalqabnee lakkaa'uun hedduu barbaachisaadha. Waan hin qabne qofa yaadnee hiraaruurraa waan qabnus yaadannee galatoonfachuudha qabna. Waan nuuf hin milkaa'in lakkoo'inee booyurraa wantoota nuuf milkaa'uun yaadannee gammaduu wayya. Waan hin qabneef qalbii cabsinee gadduurraa jabaannee waan qabnu irratti hojjechuutu nu fayyada. Sababni isaa waan qabdu yoo hojjette malee waan hin qabne argachuun hin danda'amu. Garamitti akka deemtu osoo hin beekne hin deemin, eessatti akka deemtu beekuudhaaf ammoo eessarraa akka kaate beekuun dirqama. Yoo bakka irraa deemtu fi gara itti deemtu hin beekne tarii deemsa dhiiftee taa'utu irra jira taha. Namni gara deemu hin beekne hallayyaa bu'uudhas danda'a waan ta'eef. Gara itti deeman yoo hin beekne deemuun qoftiin kaayyoo ta'uu hin danda'u. Namoota hedduu kaayyoon isaanii barachuu qofa. Gariin ammoo kaayyoon isaa daldala qofa. Akkasuma tokko tokkoof ammoo kaayyoon isaa fuudhanii yookaan heerumanii gaa'ila dhaabbachuudha. Akkasuma namoonni hedduun kaayyoo isaanii biyya alaa deemuudha. Gaariidha barachuu, daldaluu, gaa'ila dhaabbachuu fi waanuma hundarrattuu cimanii hojjechuun hedduu barbaachisaadha. Garuu wanni sirriitti hubachuu qabnu kunneen daandiidha malee galmaa miti. Adeemsa ta'uu qaba malee akka kaayyootti hubatamuu hin qabu. Dhugaadha barachuun gaariidha. Garuu namni tokko barachuun isaa qoftiin kaayyoo ta'uu hin danda'u. Maaliif baratta? Gaafa barattee digirii fudhatte maal hojjettee milkeessuu barbaadda? Digirii lammaffaa hoo maal godhuuf barachuuf hawwita? Sababni doktora ta'uu barbaadduuf maali? Gaafa injiinara taate waajira tokkotti ramadamtee mindaa argachuu qofaaf baratta? Moo kaayyoon kee biyya ijaaruudha? Barataan tokko yoo kaayyoon isaa baratee gaafa xumure mindaa nyaachuu qofa tahe osoo barnoota isaa dhaabee irra wayyaadhaaf. Sababni isaa jalqaba irratti inni kan baratuuf qarshii gaafa eebbifamee hojii qabatu argatu san qofa irratti xiyyeeffate waan ta'eef arraaf qormaata dabree eebbifamuu qofa kaayyoon isaa. Barumsa fudhaturraa fayyadamaa miti. Inni lammaffaa ammoo xiyyeeffannaa fi kaayyoon barataa kanaa mindaa waan tureef gaafa eebbifamee hojii qabates ogummaa isaatiin hawaasa tajaajiluu caalaa gara ittiin qarshii hawaa ture san argatuun barbaada. Sababa kanaatiin malaammaltummaa fi saaminsa hamaa keessa gala. Kanaafuu barataan kaayyoo isaa baratee mindaa nyaachuu qofa godhatee baratu
biyafi hawasi itati fille baafi khasara guddara namni kayoni sa biyra behe biyebira jiraachu barbaadus wangafa biyra behe hojjetu barbaadu fi ergaachi deke hojjete ho mal milke su akka barbaadurati tiye vachu ragaba gara qabxii teenya jalqaba kaafnetti yeroo deebinu karaa fi galmi adda adda adeemsaa fi kaayyoonis garagara ta'uu hubachuun dirqama gurbaan tokko osoo karaa deemaa jiru nama guddaa tokkotti dhufe adeeroo karaan kun eessa na keessa jee gaafate yaa ilma kiyyaa ati eessatti deemta silaa jedhanii gaafannaan eessatti akkan deemuun beekuu jee deebiseef gurbaan yeroo kana abbaa guddaan kun yaa ilma kiyyaa yoo gara deemtuun beekne karaan hundi si geessaa usii deemii jaaniin namni gara deemuun beekne bakka irraa ka'e qofa osoo hin taane bakka amma jirullee hin beeku jechuudha deemuun qoftiin kaayyoo ta'uu gonkumaa hin danda'u akkuma nama kaayyoon isaa barachuu qofa teessanitti maal baratta maaliif baratta hanga eessaaf baratta erga barattee hoo maaliin hojjetta gaafiilee jettuuf deebisaan jiraachuudha qaba. Namni bakka irraa ka'ee fi gara itti deemu hin murteessine yeroo mara waan harkaa qabu osoo hin taane waan inni hin qabneetu itti mul'ata akka tasaa kan inni itti deemaa jiru bakkuma duraan irraa ka'e sanatti deebi'aa jira taha namni waan qabu hin beekne fi kan umrii isaa waan hin qabne qofaaf hawaa jiraatu booddeen isaa kanuma namichi tokko gaangee hoqqattuu takka qaba ture gaangee isaa tana magaalaa geesseeti gurgure waggoota muraasa booda akkuma magaalaa dhaqeen. Namicha gaangee bareedduu takkaan deemu arge gaangeen hedduu itti bareennaan gara namicha abbaa gaangeetti achi siqee obboleessoo gaangee akkanatti bareedduu tana eessaa fidde anis bituun barbaadaati bakka itti gurguramtunatti himii jee gaafate anis akkuma tasaatiin argee namarraa bite gaafaan bitu gaangeen tun qallattee du'a bira geessee turte namichi irraa bite akka naaf himetti abbaan gaangee tanaa nama gaangeedhaaf dantaan qabne ture. Haala gaariidhaan tajaajillaan waggaa tokko keessatti deebitee gaangee bareedduu taatee jeen yoomi silaa kan bitte jedhee ajaa'ibee gaafate waggaa afran irraatiin namicha magaalaa tanaa bitee deemuun tokko argee gaangeen tun ni qallatte malee shanyii bareedduudha jedhee hadhadhee irraa bitee jeen namichi mataa isaa sosoosaa gara irraa dhufetti qajeele gaangeen bareedduun tun gaangee huqqattuu inni jibbee. Waggaa afur dura gurgure san ta'uun isaa galteef gaafa gaangeen harka isaa jirtu san gatii ishii wallaale tajaajila dhoowwatee ishii du'uuf deemtu gurgure namni gatii gaangee beeku gaafa argatu ammoo tajaajileeti gatii itti godhe namichi duraa sun gaangee filatamtuu gurgureeti gaangee filatamtuu biraa barbaada nutullee waan gaarii harkaa qabnu sababa wallaaluutiin dhiifnee waan gaarii hin qabne barbaadaa jirra taha. Yeroo tokko tokko hallafumaa kaanee hiraarruuf rakkoo waan nurra geesse qofaaf osoo hin taane waan qabnu waan hin beekneefi yeroo mara rakkoon kophaa ishitti rakkoo hin taatu rakkoon kan rakkoo taatu nama rakkoo isa mudattee furmaata kennuu hin dandeenye qofaafi nama rakkoo mudattee furmaata barbaaduuf immoo rakkinni mana barumsaati yeroo mara waan dhabde qofa yoo teessee yaadde waan qabdu hedduudha dhabda. Waan qabdu yoo yaadde garuu waan dhabde hedduudha argatta mee seenaa tokko haasiif himu namichi tokko ogummaa jaartiin isaa nyaata godhuudhaaf qabdurraa hedduudha rakkate guyyarraa nyaata walfakkaataadha nyaata jalqaba yeroo hojiirraa bahe nyaata ishii san yaadatee hiraaruu jalqaba guyyarraa nyaata kee bukoo kana dadhabe jedhee jaartii isaa hiire galgala tokko gara mana hiriyaa isaa dhaqee hiriyaan isaa waan hunda qopheessee simate. Galgalli gahee irbaan ni dhiyaate gosoonni nyaataa babbareedaan tokko osoo nafin xarabeessaa irra tarraa'e namichi ajaa'ibee abbaa manaa gaafiidhaan jalqabe arruma moo yeroo mara akkanumatti nyaattan silaa jee suutatti achi siqee gaafate galgaluu keessummaan jiraattee jiraachuu baatte nuti irbaata keenya akkanumatti nyaanna jeen akkanatti ani waa jiraachaan jiru edaan jee hiraaruu jalqabe juusaa fi dhugaatiin garagaraa dhiyaate yoo dhuganis akkanuma booja'a. Keessumichi kun haadha manaa isaa hiikuun sun murtee sirrii akka taate yaada haadha manaa hiriyaa isaatis ogummaa ishiitiif faaruudhaan qarxam godhu itti fufe akkuma nyaatanii geessisaniin
Abba mana juzal ugu bercukol fure jenan harkalo teh capte. Hati mana alwaterra figa dufte mal tu capai jeten. Bar bercukol ati jala tu santu capai. Iva maji mata ala fakai. Aci asutual teh tu ma abba mana isi kana khabaran fula di mesite. Irian isani rifate. Kenna harafi abangkia. Kenna harafi abangkia cacap setiap fite. Tese hiria keti wajin humnati nyata biye nyaduti jete ibide trop su jal kapde abam mana amale shi wan be khuf calu majeti ta khesu michi mal kan hunda burtu kuma je chamo fayan jiran nam boru bitamaje wan dubbi kabene ta jiru tifakade ati amo usita mal tu sigal jete wan arka kabdu itigal kefte miri ari itidagame garu khesu mumma fi hiria ni saitul fanan calu majeta e Ini tu bide deh, bifnan hati mana acha kute muka mula waf itu terufte. Abang mana suatu mati hiraya isatin, kayi bawa dua belas ujian. Halkan bukan asal infiga, garam mana isah usan tane, har ajarti isah berake. Har men tu rifatani, malil makia saatan han isah bahati jenan, ya har metia, bashak taura, bishanya tu waya jeetin dufe jen. Obles makia obles titiya, wan kabduyo hina garrevi, wan dabdeko favio bololte. Halaya ham tu buta kan insin jawab kanavi. Wang kabdu beri, khabaji, baka gudala dof. Kita seri ti ni tifaya dami. Gafa kan aku te, wanne ati hingkap ne hundi. Oso ati hing berbadi berbadani ti seterufan. Wang bira berbadu fi, wang calu berbadu hing gara-gara. Wang kabdu tiho hingkuf ne fi, iti hingfaya damne. Fiigin si khe wang calu berbadu oso ntane, wang bira berbadu ra. Jika kabajam tuota hurdaf tuota forex inspire, kopiing ke nyaran tanah kena fakada. Video kena rawan he dua kabaratan abdi udarang kaba. Kopi forex inspire beratin hangga ulat di develop te, naga antura.